akkam jirtu ijoollee koo? Har'a immoo seenaa Daawit baranna. Saa'ol saba Israa'eliif mootii ta'e waggoota baay'ee bulche. Garuu ijoollee yeroo muraasa booda mootichi Saa'ol sagalee Waaqayyoo dhaga'uu dhiise. Waaqayyoon dhaga'uu diduun koo ganeedha. Egaa Israa'elii fi mootiin garaa isaa guutuu Waaqayyoof abboomamu tokko ni barbaachisa ture. Kanaaf Waaqayyo raajicha Saamu'eeliin mootii haaraa akka dibuuf erge. Gaaf tokko Saamu'eel mana namicha maqaan isaa Isseey jedhamu tokko dhaqe. Isseey, ani ilmaan 8 qaba. Egaa Saamu'eel ilmaan isaa akka arguuf isa gaafate. Isseeyis ilmaan isaa hundumaa fuula Saamu'eelitti dhiyeesse. Mucaan inni jalqabaa Eliyaab jedhama. Eliyaab hangafadha, cimaadha, guddaadhas. Inni mootii gaarii kan ta'uu danda'u fakkaata. Lakki Saamu'eel, isa miti. Ati bifa namicha kanaa ilaalaa jirta. Ani immoo keessa isaa nan ilaala. Akkasitti Isseey ilmaan isaa kan biraa fiduun dhiyeesse. Inni kun immoo Abinaadaab jedhama. Kana inni Waaqayyo akka mootii ta'uuf barbaadu. Lakki Saamu'eel, isas miti. Sana booda Saamu'eel itti fufe. Ijoolleen Isseey warri hafan hundumtuu fuula Saamu'eel dura darbanii. Kan Waaqayyo barbaadu garuu isaan keessa hin turre. Ilmaan kee hundi kanuma? Tokko jira, maqaan isaa Daawit jedhama. Inni immoo mucaa xiqqoodha. Bakka hoolaa tiksan jira. Isa as naa fidaa. Inni Waaqayyo barbaadu isaadha. Ijoollee, Daawit garuu mootii hin fakkaatu ture. Inni baay'ee mucaa xiqqoo fakkaata. Garuu Waaqayyo Saamu'eeliin inni ani barbaadu inni mootii ta'u isa kana jedhe. Saamu'eelis zayitii dhadhaa ejersa mataa Daawit irratti dhangalaase. Zayitii? Isa haati koo nyaatatti bilcheessitu moo? Eeyyee, isa jechuun ni danda'ama. Bara sana zayitiin ejersaa baay'ee adda ture. Inni mana qulqullummaa keessatti kan fayyadu akkasumas nama itti dibuuf kan tajaajiludha. Dibuu jechuun maal jechuudha? Dibuu jechuun milikkita namni tokko waan addaatiif addaan baafame yookaan filatame kan agarsiisudha. Daawit mootii Israa'el akka ta'uuf ni filatame. Dhadhaa ejersaatiinis ni dibame. Egaa gaaffii tokko si gaafadha. Waaqayyo maaliif mootii Saa'olin jibbe? Sababa inni Waaqayyoon dhaga'uu dideef. Eeyyee, akkas. Waaqayyo dhaga'uu diduun Waaqayyo akka nama jibbu godha. Ishii maaliif Waaqayyo Daawitiin immoo jaallate? Daawit Waaqayyo waan dhaga'uuf, Waaqayyo waan jaallatuuf, akkasumas Waaqayyoof waan abboomamuuf. Goobas. Akkas. Waaqayyoon in jaallata. Maatii isaafis in abboomama ture. Kanaafuu Waaqayyo Daawitiin mootii akka ta'uuf dibe. Daawit abboomamaa fi Waaqayyoon kan jaallatu akkasumas faarfachuu kan jaallatu ture. Sabni Israa'el rakkoo guddaa qaba ture. Rakkoo maali? Diinota isaanii kan ta'an warri Filisxeemotaa isaan miidhuuf dhufanii. Warri Filisxeemotaa eenyudha isaanii? Filisxeemonni saba Waaqayyoon hin dhageenyee fi hin abboomamne jechuudha. Egaa Filisxeemonni kuni Israa'eelota warra Waaqayyoof abboomaman loluuf dhufanii. Sababa kanaaf mootichi Saa'ol geggeessaan warra Israa'eelota guutuu biyyattii keessatti gargaarsa gaafachuu eegale. Filisxeemonni nu miidhaa jiru.
mootiin Saa'ol immoo dhiira goota lolaaf ni barbaada. Ilmaan isee kana dhaga'anii isaan gootaa fi jajjaboo gurguddoo fi ciccimoo waan ta'aniif warra Filisxeemotaa loluuf hundi isaanii bakka lolaa deemanii. Obboleessi isaanii inni xiqqoon Daawit garuu manatti hafe. Ani hoolaan eega. Egaa guyyaa gaaf tokko Daawit obboloota isaaf nyaata geessu bakka lolli jiru deeme. Utuu isaan gaafachaa jiru Daawit Filisxeemicha baay'ee guddaa tokko kan maqaan isaa Gooliyaad jedhamu arge. Ani guddaadha, cimaadha. Eenyutu na mo'uu danda'a ree? jedhee warra Israa'elotaa sodaachise. Egaa eenyudha jabaan keessan? As baasaa. Loltoonni Israa'el baay'ee na'anii turani. Garuu namni tokko Gooliyaadiin loluu qaba ture. Eenyutu goota loluuf deema? Ani nan lola. Lakki ati mucaadha. Waaqayyo hoolota abbaa koo leencaa fi yeeyyii irraa akkan eeguuf na gargaaraa ture. Ammas Waaqayyo Gooliyaadiin akka mo'uuf na gargaara. Kun hin ta'u. Namichi guddaadha. Daawit immoo xiqqoodha. Egaa namni biraan Gooliyaadiin lolu hin argamne. Kanaaf mootichi Saa'ol Daawitiin akka loluuf eeyyame. Sana booda Daawit furursaa isaa fudhatee dhagaa lafarraa shan funaannate. Gara lolaattis ni bahe. Inni mucaa gaarii ture. Inni eessa jira? Asuman jira. Ani simbirroota waaqa irraaf nyaata siin godha. Mucaa xiqqoonan. Daawit baay'ee naasuu qaba ture. Garuu Waaqayyoon amanatee akkas jedhe. Kun waraana Waaqayyooti. Eeyyee, kun immoo eeboo kooti. Ati eeboo keef miilla kee jabaan gara koo dhufta. Ani garuu humna Waaqayyo koo isa guddaa fi jabaatiin sitti nan dhufa. Sana booda Daawit dhagaa tokko qilleensa keessa darbatee ija Gooliyaad lamman gidduu rukute. Waaqayyo eenyuun lolaaf fayyadame? Mootii Saa'ol isa jabaadha? Lakki. Obboloota Daawit warra gurguddoo yookaan loltoota sanadha? Lakki, isaanis miti. Daawit ture. Sababni isaa inni Waaqayyoon ni amanata. Waaqayyoofis ni abboomama. Maatii isaafis ni abboomama ture. Yeroo nun Waaqayyoon waan hundumaatti amanannu Waaqayyo waan dinqisiisaa gochuun nutti fayyadama. Egaa Daawit injifannoo guddaa argate. Sabni Israa'el baay'ee isa jaallatani. Yeroo hundumaa Daawit gara lolaa yeroo adeemu Waaqayyo isaa wajjin ture. Moo'icha gurguddaas isaaf kenne. Egaa sabni Israa'el Daawitiin baay'ee jaallatani. Garuu ijoollee asitti maal akka ta'e beektu? Mootichi Saa'ol jaallatamu Daawit yommuu argu hin hinaafe. Sabni Israa'el ala caalaa Daawitiin jaallatu. Kanaafuu Daawitiin mootii godhachuuf jedhu dursee Daawitiin ajjeesuun qaba jedhe. Egaa garaa isaa keessa hammeenyi ni guute. Saa'ol baay'ee aare. Eeboo isaa darbates Daawit bukkee dabarse. Yeroo sana Daawit rakkoon guddaan akka jiru baree fuula mootii duraa baqate. Egaa Daawit hiriyaa gaarii maqaan isaa Yoonaataan kan jedhamu qaba ture. Yoonaataan mucaa Saa'ol isa jalqabaati. Inni guyyaa tokko utuu Saa'ol Daawitiin ajjeesuuf ajaja baasuu dhaga'e. Daawit bukkee deeme. Abbaan koo si ajjeesuuf jedha. Fuula isaa duraa baqadhu sokki jedhee itti hime. Daawitis lafa onaa bakka homtuu hin jirretti baqate.
sana booda holqa keessa jiraachuu eegale. Egaa guyyaa gaaf tokko waraana guddaa Filisxeemotaa fi loltoota mootii Saa'ol gidduutti ta'e. Israa'eloonni baay'een waraana sana keessatti du'anii. Hiriyaan Daawit, Yoonaataanii fi mootichi Saa'olis lola irratti du'anii. Egaa Israa'eloonni baay'ee gaddanii. Waraana sana booda Israa'eloonni nuun mootii haaraa barbaanna, nama jabaa kan Waaqayyoon dhaga'u, Filisxeemota kan mo'u, nama Waaqayyoof abboomamu, mootii guddaa barbaanna jedhani. Isaan yeroo muraasaaf kana irratti yaadani. Sana booda eenyu akka Waaqayyoof abboomamaa ture, eenyu akka Waaqayyoon jaallatu, eenyu akka Waaqayyo Filisxeemota akka mo'uuf gargaaraa ture yaadatani. Eenyu waan filatan sitti fakkaata? Ani gaariitti nan beeka. Daawit miti? Eeyyee, Waaqayyo kanaan dura Daawitiin akka uummata isaa bulchuuf dibe yookaan filate. Yeroo booda immoo inni mootii Israa'el ta'e. Ijoollee, seenaa Daawit irraa maal baranna? Waaqayyo nama maatii isaaf abboomamu, nama obboloota isaa kabaju, nama Waaqayyoon jaallatu baay'ee jaallata. Hojii isaa isa dinqisiisas ittiin hojjeta. Kanaafuu maatii keessaniif Waaqayyoof abboomamaan ergaa koo isa dhumaati. Sagantaa biraan hamma wal agarrutti. Bye bye.